ያገኘራ ወደ ሰዓት ካናፍከም ከነስንት ማን ይሁን እንግዳት ኢትዮጵያ ተ ደበለታ ነሞኒ ኩረሽን ቫይረስ የኮሮና አንቀበሙ ሚኒስቴር እግም ሰፈያ ኢትዮጵያ በኤክስሲም ኮሮና ሰዓት ዲደም አፍራንደር በንከሳ ገገፈመን ሳሙድኒ ነሞታ ኩመሰዲፊ ኢበቶርባ ፍቶርባ ቆራታሙን እሳን ከሳ ነሞታ ኩረሽን ረቲ ቫይረስ እቺ አርገሙኒ በካሜራም ነሞኒ ቫይረስ ቸረቲ አርገሚ ሁንድኑ ለሚሌ ኢትዮጵያ ወይሳታን ኡምሪ ዳንሴ ወጋ ኩለተርባ ሃንጋ ሶድሚ ሰደቲ ግዱ ካንጅራኒዳም ኮርኒያዳን ኢሮታታውንስ በካሜራ እሳን ከሳ ተርባነሞታ ደብቻኔ ቀበማን ወሊን ቱቱካ ካንቀበን ተርባ ሞሴና እመለብያላ ካንቀበን ዳጀደሚር ለምኒ ተቆሞ ቱቱካ ስቴሴና እመላካን ሄንቀምነ ተውን በካሜራ ወሊገላን ኢትዮጵያቲ ለኮፕስ ነሞታ ቫይረስ ቻንቀበማኒ ዲበለማፊ ሰደተሚ ሰደት ካንጌ የሞተው ደበለታን ነሞኒ አፎር ዲብቻራ እንደማቾ ሚኒስቴር ፈያ ኢትዮጵያ በክሴራም ከንቲባ ኢቲያናነ መጋላ ፍንፍኔ ታከላውማ ፍንፍኔኔ መጋላ ቆናን ቡላ ሐመቱ መሌ ካን ኢብዱ ሂንታቱ ጀደን ቡልቺንሲ መጋላ ፍንፍኔ ቆናን ቡልቶታ መጋላ ፍንፍኔ ኢበለማፍ ፓምፒ ወን ቢሻኒ ፍትራክተሮታ ሸን እንከነራም ትራክተሮታ ቡልቺንሲ መጋላ ኩን ከን መሌስ አቦቲኒ ቀበኛ ትራክተሮታ አርጆ መኒሩም ከና ከና ቆና ሙልቶታ ፍ ከንከነን ከንቲባ ቻናል መጋላቲ ታከላ ኡማ መጋላ ፍንፍኔ ሁንዳፍ ሚጆፍቱን ጎነ ማሌ ካን ኢብዴ ካን ካኖፍ ከሰተማቱ አከታቱ ፍኖጀኑ ጀደን ከናፍ ካሮሪ መጋልቻ ከሙ ቆና ምቡላ ግዱ ገላ ካን ጎዳቴታ አስ ጀደኒሩም ከናኔ ሜሻሌ ቆና ኩን ገምቶኮን ደንዴንቲ ኦምሸ ቆና ሙልቶታ መጋልቻ ጽምሱ ከራቶኮናሞ ቆና መጋላ ጀጀቤሱፍ ተውስ እብሰኒሩም ጉድኒ መጋላ ፍንፍኔ ሐዋሳ ቆናን ቡላ እሺ መርሴ ጅሩላል ቸኬ ሰገልቹን ፋይዳ ዲ ነግዴ መጋለቲፍ ቀባተሲ ጀደኒሩ ከንቲባ ታከላ ኡማ ማንልሁብማ ኦርቶዶክሲ ኦሮሚያ ቻናሌ ቲቪ መታሳቲ በነቴ ዱረታኔ ኮሬ ማንልሁብማ ኦሮሚያ ሉምኔ በላይ መኮንን ሚዲያን ኩን ጉያ ኩደኒ ቦዳ ተጃጅላ ኤገላ ጀደን ማንልሁብማ ኦርቶዶክሲ ኦሮሚያ ኮሬ ኦላና ወይረራ ኮቪድ ዋና ንትሱረቲ ሆጀቱ ካን ሐኪሞታ ሉቦታ ፊቃሞሌ ገራገራ ህርማችስስ ሁንዴሱሳ ቤክሲሴራ ያን መቃባ ካንልማ አፉራ ቁልቁሉ ዋቀቱክች አሜን ሁንዳ ዱራ ሚዲያ መታከኛ ቀባጭዳፍ የጋሁነ አከነጂ አሰዲ ፊ አፉር ማንልሁብማ ኦርቶዶክሲ ኦሮሚያ ኦጎታ ባየ ሃታ ኡመሌ ሶቺ ከሰ ኮሚቴ ናበቴ ሶቺ ከሰ ገሰነ ባቲጃ ሚዲያ መታከኛ ቴሌቪዥን መታከኛ ቀባጭው ቀብነ ጀነ ቶ የገሙርቴ ስነገሩ ጂኦ ተሰድሞ አፉር ካነከሰት ملكوفنه ساتلايتي كريفنه ايما برباچيسوس بكبرباچيسوف دنه قوبي فينير كوني بغاغمدن بغاغمنه سنينجل ميديان كوني كانوندومتو جالتو كانوندومتو نمويتين قيقم سغالي واقيو دبرسو سغالي ارارا سغالي توكوما سغالي fayyina qofaanittiin darbuu fi hundaa ol immoo beekumsa ammayyaatis kan ittiin argannu kana booda hundumaafuu gaaddisa ta'e kuni keenya sagalee dhugaatii jedhee hundi jaalatu ergaan asii darbamus akkasitti ogeessotaa fi warra namoota qulqulluu ta'an qofti gulaalanii darbu ta'a kanaafuu baga gammaddanii guyyaa 10 booda hojiirra oolchinaa guyyaa 10 keessatti beeksisa adda addaatiis sin beeksisna nus akka mana lubummaa ortodoksii oromiyaatitti dhukkuba kana koviid 19 ittisuudhaaf koree dhaabnee koreen keenya ga dhaabbatee baatii tokko lakkoofseera koreen kuni hojiin isaa inni guddaan gorsa kennu barsiisu hubannoo uumudha hubannoo uumuu akkuma beekamu manni amantii yoo hundooftu gaaddisa uummataa gaaddisa nama beela'ee nama dhukkubsatee gaaddisa nama humna hin qabne
gaaddisa daa'imaa kan jaarsaa kan maanguddooti hoo uummamtu. Kanaafuu koreen hundeesse koreen hundeeffame kun immoo baankii kanaaf gargaarsa kanaaf ta'u banatee maallaqa walitti guuruu jalqabeera. Kanaafuu koree kanaan booda isin ibsamuu danda'a yookaan fuulduratti karaa adda addaatiin miidiyaa adda addaatiin isinitti himamuu danda'a. Ammaaf wal gargaarsi hundi nu bira dhufa qofa otoo hin ta'in namoonni bakka jirti wal qarqaaruu akka danda'u. Kanaafuu ulfaadhaa Waaqayyo si wajjin haa jiraatun jedha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkicha. Ameen. Gara oduutti aanutti weessaa jennu ammoo godina Harargee lixaadota baadiyyaa aanaa gubbaa qorichaa fi magaalaa Kammoonaa keessatti ji'oota afran darban kana weerarri dhukkubaa shiftoo yookaan gifiraatiin daa'imman hedduun miidhamu maatiin ijoollee bilbilaan aanicharraa dubbifne himan. Maatii ijoollee keessa aanaa gubbaa qorichaa magaalaa Kammoonaarraa kan dubbifne haati tokko ijoollee ishee sadii guyyaa tokkotti dhukkubaa shiftoo yookaan gifiraatiin kan dhabde ta'uu dubbatti. Bulchaan aanaa gubbaa qorichaa obbo Hasan Mohaammad dhimmicha irratti deebii kennaniin aanaa isaanii weerarri gifiraa akka jiru mirkaneessaniiru. Haa ta'u malee dhibee kanaan daa'imni du'e hin jiru jedhu. Odii Musaa bal'ina oduu kanaa qopheesseera. Godina Harargee lixaa araddoota baadiyyaa aanaa gubbaa qorichaatiif magaalaa Kammoonaa keessatti daa'imman hedduun dhukkuba shiftee yookaan gifiraatiin miidhamanii akka jiran maatiin daa'immanii Oromiyaa Miidiyaa Neetwork naannicha irraa dubbise ni komatu. Magaalaa Kammoonaa qofatti nama 30 ajjeeftee jechuudha. Magaalaa aanaa gubbaa qorichaa keessa ta'u magaalaa Kammoonaa keessatti. Ammas araddaa burqaa jaalalaa araddaa 14 keessatti nama 15 ajjeeftee jiru. Ammallee araddaa Odaa Diimaa keessattis nama 12 ajjeeftee jechuudha. Araddoota hunda keessattillee ammas araddaa 3 keessatti nama 8 ajjeeftee araddaa 3 jechuun leemman. Ammallee araddaa Odaa Gaaddisaa keessatti nama 8 ajjeeftee waliigala nama 41 duraanii amma nama 9 dabalamee nama 41 duraan nama 81 ture amma namni. Sagaltitti dabalamee nama 40 jechuudha. Haati ijoollee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin aanaa gubbaa qorichaa magaalaa Kammoonarraa bilbilaan dubbise takka ammoo daa'imni sadii guyyaa tokkotti dhukkuba shiftee yookaan gifiraa kanaan akka irraa du'ee jiru komatti. Sababni ittiin du'an shiftee kanaattuu nurraa qabe ijoollee. Kanaan karaa hedduu buufatallee geessatan hoggan geessu. Deddeebisee hoogganan deddeebisu nuti kompiitara hin qabnu maali nafaan keessatti maraammarraa naan jennaan haa lolan. Ifirraan dhiisee manatti galchee deemu qilleensa keessa ofiin qilleensa maali bultaa miti galchii manaan taa'ii waa itti mammarii taa'inii naan jennaan manatti hin galee guyyaa hanga torbee tokkoo taa'inii ijoollee sadeenu bakka hoggaa torbee geessu sadeenu lubbuun isaanii sa'aan jee hoggaa geessu bakkuma takkatti baate. Bilisee Yuusuf Aliyyiiti. Akkasumatti lammii Yuusuf Aliyyiiti. Raahati Yuusuf Aliyyiiti sadeenu akka itti awwaallanne dhiisii gaagaruu akka itti nurra fideetti beektaa rabbumaan nurra fide. Aanichi dhukkuba shiftee yookaan gifiraatiin weeraramee akka jiru kan himan bulchaan bulchiinsa aanaa gubbaa qorichaa obbo Hasan Mohaammad ammoo gameessaaniitiin dhukkuba kanaan hanga guyyaa irratti lubbuun daa'imaa dabarteef ogeessi fayyaa mirkaneesse takkaalleen akka hin jirre dubbatu. Aanaa gubbaa qorichaa keessatti ji'oota 4 dabree keessatti dabree mul'ataa turte. Ishee mul'ataa turte kanaan ammoo hordoftii hidhaa fi hubannoo kanneen isaati tarkaa magaalaati tarkaa baadiyyaatti illee itti deemaa ture. Yoo akkam xiqqaate bobbaa yeroo lamaa hooggansa aanaa tokkicha osoo nafin araddaa qabatee ogeessa fayyaa aanaatii fi warreen buufata fayyarra jiran araddaa keessatti isaaniitti dhiyeenya jiran walitti qindaa'anii hubannoo kannaa turanii 144 amma daataa asinaa kennite kana dhiisi. Namni 4 kan buufata fayyaa aanaa gubbaa qorichaa dhufee yaalamee akka keessatti keezii deeziidhaa jedhamee ogeessa fayyaatiin mirkanaa'ee shifteedhaan duuri isaan mirkanaa'ee jiru namni 4 hagamman taraa daataa 144 dhiisi nama 4 qabu akka aanaa gubbaa qorichaatti. Haati takka amma daa'ima sadii guyyaa tokkotti awwaalladhee jettee ta dubbisnee jira. Ragaan kun hanqamta akka qabatama bulchaa kanarra xiyyeeffadha. Amma magaalaa Kammoonaa keessatti sandaataan arraan ji'a 2 fi wayii immoo ji'a 3 immoo kanatti nam sadiitu guyyaa tokkotti du'ee kan ragaan nu ga'ee jiru.
gaafa ragaan dhugee ogeessota buufata fayyaadhaa itti gaafatamtoota waajjira fayyaadhaatiif ogeessota fayyaa aanaadhaatiin waliin taanee bulchiinsa magaalaa Kammoonaadhaa fi bulchiinsa Araddaa Kammoonaattis walitti waamee dhimmichi kun akkamitti yoo kan kana taate osoo nuti asatteenyu osoo ogeessi fayyaa dilluu kun asatta'u bulchiinsi magaalaas dabalatee nutiis dabalatee osoo asatteenyu namni sadii afur maatii tokkorraa du'e taanaan ammoo itti gaafatamummaa fudhannee seeraaf dhiyaatuudha qabna dhimmi kun adda bu'u qaba jennee wal qindeessinee koreen deemte iddoo san qorattee jirti. Qorannaa iddoo sanitti ragaa kan nuudhaaf tara duraa wanni dhohisaa ture san boodarra ammoo ijoolleen tun ijoollee tokko kan lafaan argame. Ha wanni itti argametu kan maatiin dahanii gara biyya Arabaa fagiraa deeman kan akka horatti dhiisan kan kana ta'an hanqina nyaataa qabaachaa akka turanii histirii gaafa qoratan hanqina nyaataa qabaataa turanii san gubbaadhaan ammoo kan shifteen irratti argamellee jiraadha mallattoolee gisee san gaggaafatanii ijoolleen sadiin duun kanaa jira garuu shifteen ammoo shifteen turanii. Isaanii lubbuun jiru ijoollee san ogeessa fayyaatiin qoratamee wanni adda bahee hin jiru. Koreen sadarkaa isii eeggatteefim qaama garaagaraa if keessaa qabdu hundooytee qulqulleessuuf araddoota baadiyyaa irratti bobbaatee hojiirra akka jirtu dubbatu. Achuma godina Harargee lixaa aanaalee meessoo fi daaroo labuu keessatti meeshaa waraanaa seeraan alaa walitti qabnaa jechuun humnoonni nageenyaa mootummaan babbaasee hawaasaa hiraarsaa jiraachuun cufeera jedhu jiraattonni. Bulchaan godinicha Abdurrahmaan Abdullahi dhimma kanarratti deebii akka nuuf kennaniif yaalii garaagaraa goonus hayyamamoo hin taane Leeyilaa Jibriil bal'ina dukkanaa qopheessiteetti. Godina Harargee lixaa aanaalee mi'eessoo fi daaroo labuu keessatti meeshaa waraanaa seeraan alaa gurra jechuun qaamoleen nageenya mootummaa hawaasa dararaa jiraachuu jiraattonni bilbilaan OMN itti himan. Aanaa mi'eessorraa warri OMN dubbisee akka jaanitti meeshaa seeraan alaa gurra jechuun humnoonni nageenyaa mana namaa cabsanii maatii hiraarsaa jiru jaan. Ammaan kana wanni kun meeshaa seeraan alaati. Meeshaan seeraan alaa meeshaan kun hundi meeshaan hayyama hin qabne jirtu naannoo Oromiyaa keessa meeshaan seeraan alaa kan jirtu naannoo Sumaaleetti fi naannoo Affaariidha. Karaa daangaatiin hin biqye. Eddaa ijaaniiti meeshaa kana hiikisuudha meeshaa kan uummata Oromoo raayii fuudhaan malee kuni. Haaluma kanaan magaalaa Sabaot keessatti rakkinni ol fakkaataan jiraachuu hawaasni komatanii jiran. Ijoollee dargaggeessaa nama shan kana ta'an. Shuguddii seeraan alaa qabdan jechuudhaan akkasumatti meeshaa garaagaraa qabdan jechuudhaan manni waajjira poolisii aanaa meessuma jiranitu jira. Akkasuma kontiroobaandii biraanuu meeshaa hawaasaa shaqataa gurguraaf seeranii deemaa jiru konkolaataa tokkoon qabamee akka inni kana godhu jiru poolisii humna addaa ta'amee jiruun qabatee jira. Magaalaan meeshaan beektee seentariidha. Seentariin isiin. Silaa mootummaan naannoo Oromiyaadha. Silaarraa magaalaa kana akka laayyootti ilaaluun qabu ta'ee magaalaan kun daangaa irra jirti. Daangaa Sumaalee fi Oromoo irra jirti. Asiin meeshaan kontiroobaandii karaa dhiibbiidhaa fi karaa adda addaatiin meeshaan kontiroobaandii akkanas kennameete. Silaa irraan kanaan namni biyyaaf yaade osoo biyyaaf yaadan silaa meeshaa kontiroobaandii daangaa seeraan alaatiin Jibuutii fi Sumaalee irraa liqeessee nu kana. Akka gaariitti argaa jirra fudhachuun meeshaa seeraan alaa itti qabuu ni danda'ama. Magaalattii kana akka laayyootti ilaalanii jiranidha. Magaalattiin cabeessi magaalaa kanaa cabeessa uummata Oromooti. Cabeessa daangaa Oromiyaa cabeessi magaalaa kanaa. Asiin Harargee lamaan wal quunnamsiisuudha. Shawaadhaa fi Harargee wal quunnamsiisuudha. Shoorri magaalaan kun magaalaa beekee jiru gala magaalaati. Yeroo baay'ee dhiibbaan naannoo kanarratti hundi nama gaddisa. Nama ajaa'iba. Aanaa daaroo labuu magaalaa Macaarrattis manguddoo fi ijoollee osoo hin jenne qaamoleen nageenyaa reebicha hamaa raawwataa jiru jaan namoonni sababa tokko malee hidhamaa doorsifamaa jirraa ja'anii jiran. Raawwatu waan isaan dhaabateetu meeshaalee tiraanisiin deemee namoota nama karaa deemu bakka rakkoo isaatii kan hamanaa akka maalitti deemanii naaf kan ta'e jawaab gajjuufa deemu kan isaan hin tumne jiru. Fakkaatanii nama bitan waan irratti tumani yoo reenii jettee fakkaatu jiru. Wanni tokko immoo waggaa sirraatti dhugaa mootummaa bulchaadhaatiin dhugaa bulchaa aanaadhaa yoo dubbise isaatti aanaawwatti wanni kan dubbatanii. Nuti immoo namumatti himannuu dhabnee nama caccabanii kan manguddoo biyyaa ijoollee xixiqqoo ajjeesanii kan nama. Bulchaan godina Harargee lixaa obbo Abdurrahmaan Abdullahi dhimma kanarratti yaada akka kennaniif irra deddeebiin bilbiluuf bilbila nurra cufan. Yeroo bulullachuu dandeenya mismar silatee haasa'a.
Amma modu gadda qamna daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network harmeeni hayyudure addabilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa adda lamii gaarii tuulam umurii isaanii ganna 98 du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Adda lamiin qabsaa umurii isaanii guutuu qabsoo Oromoo keessatti dabarsan obbo Daawud Ibsaa saba isaanii fi gumaachuun cinatti sababa qabsoo ilmi isaanii fi jaallan isaa geggeessaniin nama roorroon irraa fagaate hin beekne. Akkanumas akkuma hawwanne qabsaa'ota biroo dhiibbaa garaa garaatii fi saaxilama nama turan akka ta'an dubbatu namoonni haala jireenya isaanii itti dhiheenyaan beekan. Adde Alamiin wayitaa ilmi isaanii obbo Daawud Ibsaanii sababa qabsootiin hidhaa bu'an galaa deddeebisuu fi kan hidhame gaafachuun gatii qabsoon gaafattu baasaniiru. Wayitaa ilmi isaanii qabsoo fi bosona seenan irraa eegaleesse baroota dheeraa fi golgaan ilma isaaniin gargar isaan fageesse saaqame ilma isaanii arguuf karaa eegaa turaniiru. Baatii fulbaanaa bara 2018 hawwiin isaanii guutee simannaa jilaa adda bilisummaa Oromootiif Finfinneetti qophaa'e irratti argamuun ilma isaanii sababa qabsoon waggoota 40 of biraa dhabanii turan ijaan arguuf kan carrooman adde Alamiin waamichi guyyaa waaqaa isaan qaqqabdee dhibee isaan mudateen halkan kaleessaa lubbuun darbuu isaanii adda bilisummaa Oromoo ibseera. Sirni awwaalcha maanguddoo kanaa dilbata dhufu jechuunis caamsaa 17 bara 2020. Oromiyaa gama lixaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa ona Horroo ganda Abunaatti kan raawwatamu ta'us addichi ibseera. Hayyuduree adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa maatii fi firoottan isaanii hundaafis jajjabina hawweera. Gara oduu maddeen alaarraa arganneetti wayitaa ceenu ammoo weerarri COVID-19 dinagdee laamshessaa jiraachuun walqabate addunyaan maallaqa doolaara 5.8 trillion hanga 8.8 trillion dhabuu akka dandeessitu himame. Ameerikaan qorattoota chaayinaa yaalii qorichaa COVID-19 godhamu irratti ragaana jalaa hatteetti jechuun wayitaa himattu. Raashiyaan gama isheetiin qamadii toonii 2025 deeggarsa namoomaa taasisuuf Kooriyaa Kaabaatiif erguu ishee imbaasiin ishee Piyoongyaangitti argamu beeksiseera. Dhibee koronaa vaayirasii kan addunyaa laamshessaa jiru kanaan walqabate dinagdeen addunyaa sochiileen uguraa fi yaaliin qorichoota barbaachuuf taasifamaa jiran sadarkaa maaliirra jiru waan jedhu Guyyoo Waariyoo gabaabaatti waan qindeesse qaba. He recreated the Spanish flu of 1918. He's created vaccines before. Biyyi Vladimir Putin Raashiyaan qamadii toonii 2025 Kooriyaa Kaabaatiif ergu karaa imbaasii Piyoongyaangitti argamu gulaan beeksifti jechuun The Guardian barreesse. Dhibee koroona vaayirasii ta'ee guutuu addunyaa jaanjessuun nama hedduullee fixuu jirti taanaan sochiin dinagdee addunyaa akka jabaa yoo laamshoftu biyyoonni dureeyyiin dadhabaa dhufuun iyyeeyyiin immoo garaachaanii raafamanii mul'atu. Weerar COVID-19 haa sochii dinagdee laamshessuun lubbuu qaalii sanduuqa reeffaatiin godaansisu irratti argamu kanaan addunyaa maallaq doolar tiriliyoon 5.8 dhabuu dandeetti haa jedhe tilmaami baankii misooma eeshiyaa tokkeen. Oomish dinagdee addunyaa waliigala keessa 5.4-9 miidhamuu dandeetti tilmaami. Tatamsa'iis dhukkubicha to'achuuf tarkaanfiin sochii uggura haa mootummootaan godhamte namoota miidhuu jirti haa jedhe gabaasii dinagdee habiibisiin barreessitoon. Biyyoonni akka Kooriyaa Kaabaa Kim Jong Gunfaan balbalitti cufanii namoota seenuu dhoowwan dhibe kanaan miidhamuu dandeetti jedhan. Gabaasee bilqee dhaabbata biyyoota gamtoomanii yookaan Yuunaayitid Neeshiniin barraa'itu. Biyyi misaayilaaf niwukileerii gugurdoo Kooriyaa Kaabaan namoota 10,000,000 ta'an irra nyaata cimaaf saaxilamuu danda'an jechuun akeekachiise ture. Kanaaf Raashiyaan rakkoo namooma haa dubbatam kan furuuf qamadii kuntaal dhugaa Kooriyaa Kaabaaf fa'uusii dubbata. Taatullee garuu deeggarsi midhaan nyaata kam Raashiyaan gara Kooriyaa Kaabaatti ergamu kuniin namoota COVID-19 miidhamaniif warri irri nyaata qabaniif taate baatuwwan beekamu tokkollee hin jirtu jedhan. Saayinsistooti guutuu addunyaa irra qorichoota 1,160 ol hoosaruun carraaqu jedhu. Bulchooti siyaasaaleen akkuma kan guutuu addunyaa irra balbal isaanii cufachuun hojii harka qabu. Taatullee koroona vaayiras dhaabsisu yookaan qorachuu waan danda'amti fakkaatu. Oduu biraatiin dhaabbati fayyaa addunyaa yookaan WHO'n koroona vaayiras abadda waan akka nabbaduu miti jechuunis addunyaa rifachiif jechuun Aljaziiraan gabaadha. Dhaabbata fayyaa addunyaa daayireektarii kutaa balaa tasaa Dr. Mike Ryan vaayirasichi yeroo kanaa dhaabbachuu
dan dagen ragun nu tulfat ye chu mediale tilman go tu adunya rago dun tun qopof tut namot milien afrukap tishan olqabon namot khum dib sadio laf duga ka godans virus ina barsa khun corona virus be yot adunya jirene dur ratanum danen amrachi su sadubata chofa fudub dorgomil man namot hatif covid kudani sagal jiddu godamo jer scientistoti bayin nan abdata matura na qannena amerika af china khesa qoricha fal barbado jirane rako furudi sani bua qoranno khara cyberi gura waljalatu nisani salpintau barrule science heran scientistoti amerika qorattoti china raga qoranno najala hat jechuni machu sani central cable news al jazeera of daily mail dablate midialen bayen barresan we're looking at the human cells wala magalata jo saati kana afkamne tonre.